Hojjaa san sitti muraa dura sii kannaa kai. Kai. Yaa yooti eessan na oofta eessan na oofta. Dhagaa siifin himaa. Namaa na bira dhufu jiru miti. Asiin fara na naddafuu fadha jedhe. Kai kai mee ummiti kai. Wayaa ammaa Kai. tiyaan ammaa teeti eessan na oofta mee eessaan dhaqxa Kai mee ummiti kai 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 hoo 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 yaa ammaa ta'e yaa beeku. Hoo. Ammaa tiyya eessan naan deemta rabbii. Si jala suutumatti si gatan isaa yaa. Ammaa tiyya eessan naan deemta rabbii. Namaan dhufu jira. Manni ajaa'ibee jira. Roobo. Yaayyoo tiyya naa fide haa hojjaa san. Dullattiin tun maal amma maal feete? Yaayyoo tiyya hojjaa san naa fide. Ni beektaa misaa kana mataa kan dhukkubaa hojjaa san yoo dhukkubee. Isaan kana miti maali wanti mataa kanarra guurrachaa otoo kun sadarkaa irra sun mataa hin guurra maal sin guurrataa? Yaayyoo tiyya kan dhukkubee kan uffata abbaa kee san naa fide. Uffata abbaan kee naa Malaan fide. naa fi narraan daddarbii. Hayi uffata abbaan kee naa sii bite maali egaa qabriitti seentaa? Yaadannoodha yaayyoo tiyya beektu bara. Timirri kunoo maali? Kunoo maali? Soogiddi noo maali? Maali kunoo? Soogidda laata? Dhibee shayxaanni mana akka hin seenne bakka xarafa xarafa naqan saniif ofirraa hin naqala. Quraanaa dhorkama shayxaana soogiddaa dhorka. Soogiddi ni baasa jira. Nimirraas yaayyoo tiyya zaa 24 na bira hin teessu isaaf bishaan kanaan hin dhugaa. Laa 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 faayiniin taatu aakii dachii rabbi hunda balleessite kee Hojjaan insha Allah. ati siin jee hojjaan ati finne illa ammaan tanaatti hin geessee. Kai mee ummiti kai kai hojjaa san sitti muraa dura sii kannaa kai kai. Yaayyoo tiyya eessan na oofta eessan na oofta. Dhagaa siifin himaa. Namaa na bira dhufu jiru miti. Asiin fara na naddafuu fadha jedhe. Kai kai mee ummiti kai. Wayaa ammaa Kai. tiyaan ammaa teeti eessan na oofta mee eessaan dhaqxa mee. Kai mee ummiti kai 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 hoo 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 yaa ammaa ta'e yaa beeku. Hoo. Ammaa tiyya eessan naan deemta rabbii. Si jala suutumatti si gatan isaa yaa. Ammaa tiyya eessan naan deemta rabbii. Namaan dhufu jira. Manni ajaa'ibee jira. Hoo hoo hoo. Yaa ammaa tiyya rabbii Ai ai ai. deemta. Alaan kaayaa tokko ta'e. Namaan na bira dhufu jira akkoon ta'e. Kamalee na gootu. Mana ajeessite kunoo kumaa gootu. Uff. Sodaadhu sagaraa dura na keessi yaayyooti. Rabbi si haa qajeelchu. Rabbi si haa qajeelchu. Numaa Usi asuma dura ciisan basoo. Rabbi si haa. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Yaa Rabbi laka alhamdu wa laka shukri. Karaa makiina irra na gadi hin baasin. Akkoo Oo waayyooti. Maal gaafaan guddadhe anaaf maal malaayyoo biyya tanaati harka teessee guddate nuti obsi. Naa sooftii obsaayitiin hageleesi dhaqaffaltooti. Anaas dhaqaffalate Rabbi si haa qajeelchu. Rabbi si haa guddisu. Bikkaan si haa ga'u yaayyooti. Ummaa teetis Rabbi nuuf haa qajeelchu. Waan tatti yoo akkanan turre waan taateen beekan. Sheexaana jira ogeessoo kita kadhate nan dhaqe. Na fidi soogidda kiyya sanis mataa gararre naa hafe. Timira kiyyaa bishaanis naa fidi yaayyooti jennee dura. Bayyaana yaayyooti. Mee soogidda kana hiikila. Akkana seera kanarraa nan dhaga'e sagaraa kana faa sheexaana jira yaayyooti. Mee narraa kanarraa xiqqootti naqe asii. Achi naqee naqee naqichuma naqee. Wayyaa rabbii kiyya inta maal kana jirtaa tosoo guddaa mana balleessitanii. Naqe naqe ayyeetu. Anan na gabbaaste maaltu si hafe ammas asittis na qixaaxuu feeta. Hello geelo dhufu jirtanii. Dhugaa waa intala waamee dhogodheetiin isin eegu jiru. Oo. Halaas rakkoon qabayyee yeroo dhuftan yoo rabbi jechaa baay'ee. Ayyee. Qoyii keetii ummaatii ol deebisa irraa kan eegamaan ummaatii shorreessee ala gabbaase naman dhufne kanaati. Irraa ummaatii ol deebisa irraa. Yaa ummaatii beeksisa kan furaadis. Akka feete na godhiif deebi'e. Laa ilaaha illallah. Rabbi si haa qajeelchu. Saafi miti kana akkam goote? Nurraa darbi. Ee akkam goote? Hin darbu. Duba akkam goota? Hai akkam goota ummaatii akkam goota ummaa sii godhe. Akka ati ummaatii shorreessitee darbitetti aanan kana jabeeffadhee gaafa dubbatu. Akka ati ummaatii shorreessitee darbitetti aanan kana jabeeffadhee gaafa dubbatu. Ee hai akkamiin naan shorreessita? Ati ummaatii akkam shorreessite? Amma kan naan shorreessuuf keessa yaa ummaatii ganaan shorreessu wallaahi hokkoo yaa ummaatii hokkoo hokkoo biraas yaa ummaatii dhiifama naa godhi yaa ummaatii abre dhiifama naa godhi dhiifama naa godhi. Ati sanattuu eenyutti aartee eenyumatti mitiiti. Saafiin akka itti hin dhageessu gaafa guddatteen shorreessitee waan kana harka qabattee dhaabbachuu jirti. Namni waan facaafatee jiraata. Kanaaf ilmoo isa kan isin itti fayaa yoo ta'e uummata shayxaanaa itti taphateeti. Saniif ati isa keessi hin ta'in eege waan kana nurraa haa uummata itti rabbi haa qajeelchu kun uummata dhiifama na gaafattee jirti. Waan akkanatti hin yaadin yaatis. Ummaatii dhiifama Eebbifama naa godhi. jalaa badiisii deemu. Ati yeroo biraa. Dhiifama yaa ummaatii ganaan godhu wallaahi ummaatii. Ummaatii ganaa sin godha yaa.